باب في الاستقامة. Baaba waan dhufeeti في الاستقامة zig jechuu keessaat, ibaadaa Rabbii irratti turuu keessaat baaba waan dhufeeti jechuudha. Istiqaamaan amrii jabaadha. Akeekkadhu, ibaadaa Rabbii irratti istiqaamaa ta'uun, ilmii irratti turuun, ilmiitti dalaguu irratti turuun, ibaadaa irratti turuun, diin irratti turuun, yoo fatanaan sitti dhufe irraa sossowuu dhabdee irratti istiqaamaa qabaatuun أمر عظيم شاق إلا من يسر الله تعالى عليه. Nama Rabbiin isaa laaffise irratti malee amrii jabaataadha. Rabbiin istiqaamaa nu haa waffaqu. Ibnu Rajab abbaan Jaamic Alculuum akki jedhu: هي سلوك الصراط المستقيم, karaa qad je'aa tahe seenurraayyi istiqaamaa qabaatuun tun. وهو الدين القويم, inni diin qaceelaa tahe, من غير تعويج عنه يمنة ولا يسرة, jihaan bilgaa jihaa bitaa karraan gorre صراط المستقيم irratti qad jechuutu istiqaamaa je'ama. صراط المستقيم irratti warra qad je'ee ragga'e Rabbi nu haa taasisu. ويشمل ذلك فعل الطاعات كلها الظاهرة والباطنة وترك المنهيات كلها. حرام irraa fagaatuu keessatti istiqaamaa qabaatu, ibaadaa Rabbii hojjechuu irratti istiqaamaa qabaatu. سبحان الله، نعم، وفي فاستقيموا إليه واستغفروه، نعم. قال الله تعالى: قال الله تعالى، الله نجي الله سن التأهالتين. فاستقم. فاستقم، تري. كما أمرت. Ziq je'i، كما أمرت، akkuma ajajamtetti ziq je'i، نعم. وقال تعالى: إذن akka Rabbiin nama ajaje irratti ziq jechuun amrii jabaadha. أمر الله رسوله بالاستقامة. Rabbiin rasuula isaa ziq jechuudhatti ajaje, dhaggeeffadhu. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالثبات. Rabbiin rasuula maalitti ajaje? Thabaatatti ajaje baar, والدوام, dawaamatti ajaje, turuudhatti ajaje. على الاستقامة, istiqaamaa kanarratti turuudhatti Rabbiin ajaje jechuudha. كما أمره الله وبين له ذلك، وقال تعالى: وقال تعالى: Allahan ni je, Allahan sun ol ta'aa haala ta'een: إن الذين قالوا isaan nan je'an: ربنا الله. Rabbiin keenya Allahaa warri je'an, qalbiinis arrabaanis hojiidhaanis gabbaramaan keenya kan haqaa Allaha qofa isaan nan je'an, arrabaanis ربنا الله je'an, hojiidhaanis Allaha qofa gabbaran, qalbiidhaanis kanumatti amanan, waan Allahan je hojiirra oolchan, waan Rabbiin irraa dhorge irraa dhorgaman. وهذا هو معنى قول ربنا الله. Rabbiin keenya Allah jechuun ma'anaan kanaa bar. فهو معبودي ليس لي معبود إيه سواه, akkana jechuudha bar معنى. فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه، فهو معبودي ليس لي معبود. لكن والأسف وإنما قد سيسو، ترى اليوم كثيرا من المسلمين يقولون بألسنتهم ربنا الله، ثم يدعون غير الله أو يستغيثون بغير الله أو يذبحون للجن أو ينذرون لغير الله. لكن وإنما قد سيسو الرانتنا نموت مسلمة كغرتي ربنا الله أفان جاني والنسان جتو تجران كن إساني قالوا أبورا كاكاي وان برا يامة وان برا درمتيفة وان براتيف كلام. لا بد من أن نعلمهم معنى الإسلام، ولا بد من أن نعلمهم المراد من قولنا ربنا الله. ربنا الله jechuu keenya kanarraa muraadiin maali waan jedhamu akka gaariitti ifiifillee hubannee namallee hubachiisuun barbaachisaadha ta'a. ربنا الله afaanii qofti bu'aa nuu hin qabu. Yoo ربنا الله jaa waan biraa gabbaran لا معنى له، نعم. ثم استقاموا. Eeganaa kani ziq je'anii تتنزل ni buuti je'a Rabbiin. عليهم Isaan irratti ni buuti. الملائكة. Maleekonni Allaha isaan irratti ni buuti. عند موتهم, bakka isaan du'uudhaa deemanitti bar. ألا تخافوا. لا تخافوا. Hin sodaatinaa jechuudhaan isaan irratti buuti. ولا تحزنوا. Waan biraa deemuutti jirtan kanaafillee hin yaadinaadha. وأبشروا, gammadaa jettiini. بالجنة. Jannataan gammadaa jettiini. التي التي, jannanni sunuu isin kani taatani, kani baay'ilamamtan kataatan, jannata hogguu da'awaa godhamtan. Hogguu qaraatan baayilamamaa turtan saniin gammadaadha jettiin malaa'ikaan isaanitti buutee hogguu isaan du'uu deeman. Naam. نحن أولياؤكم. Maleekunni rabbi akkana jettiin: nahnu nuuti awliyaa'ukum, jaalalloota keessanii, nuti tissoo keessanii, fil hayaati dunyaa, jiruu addunyaa keessattiya. وفي الآخرة. Aakhiraa keessatti illee nuti jaalalloo keessani jettiin. ولكم. Walakum isinii tahaadha jettiin. فيها. Fiihaa, jannatattii keessatti. ما تشتهي. Anfusukum, wanni lubbuun keessan jaalattu, wanni lubbuun keessan hawwitu, wanni lubboowwan keessan kajeeltu, walakum isinii tahaadha. فيها. Jannatattii keessatti wanni isin himattan, wanni isin barbaaddan jannatattii keessatti isinii tahaadha jettee isaanitti dubbatti. Wagguu isaan biyya duniyaa irraa deemuu ka'an, wagguu isaan du'uu deeman, maleekaan rabbi akkana jettee itti haasoyti badanamana. نزلا. Nuzulan, diggisii haala ta'een. من غفور. Isa hedduu araaramaa taherraa, isa hedduu nama arifataa taherraa. Yaa rabbi, rahmata nuu godhi, yaa rabbi nu araarami. وقال تعالى، الله نجئ. إن الذين. قالوا، إسان جئن. ربنا الله. ربين كين الله، إسان جئن بلسانهم وبقلوبهم وبجوارحهم، qaama isaaniitiin, qalbii isaaniitiin, arraba isaaniitiin, gabbaramaan keenya ka haqa Allaha qofa je'anii hojiin dhugoomsanii, arrabaanis dubbatanii, warri gartee gaa qaamaanis waan san hojiitti hiika, qalbiin itti amanan. ثم استقاموا. Eeganaa waan san irratti hojiidhaan ziq je'an, hojiitti hiikan. فلا خوف عليهم. Falaa khawfun calayhim, sodaan isaan irratti hin taane bar. ولا هم يحزنون. Waan biraa deemaniifillee yaadda'uun isaan irratti hin taane, kan yaaddawan hin taane. Ulaa'ika, warri akkasii sun je'a rabbiin, warreen jannataati, zalaalam ta'uu haala ta'aniin jannatattii saniin keessatti. Qaa'idaa qananiin biyya duniyaa haga feetellee gartee yoo keessa jiraatte keessaa baata. Amma ati mana bareedaa tokko yoo jaarratte, yawma min al-ayyaam yoo keessa turte, mana sanirra bareedaa jaarratuu feete, illaa bayta aljanna, mana jannataa male. Ammaa mana jannataa eega takkaa jirtu seente, mana san jibbitee kabiraa jaarratuu hin barbaaddu. Ajiib, subhaanallah, na'am. جزاء. Jazaa'an, jazaynaahum jazaa'an, galata galchuudha isaanii galata galchine. بما كانوا يعملون. Waan isaan kan dalagan tahaniif jecha jechuudha. وعن أبي عمرو. وعن أبي عمرو. ثم أتى المصنف رحمه الله تعالى بدليل من السنة. إيغنا رقا حديث الراتين نترف مصنفين، فقال نجي. وعن أبي. أبا عمرو الرانسي أديس، وقيل جأمي. أبي عمرو. أبا عمرو اللي جأمي. سفيان بن عبد الله. سفيان إلما عبد الله الرانسي أديس. رضي الله عنه. الله دلقا إسا إسا الرجالة، قال سفيان نجي. قلت يا رسول. نين جئ يا إرقما الله أنجئ. قل لي. مين أنجئ. في الإسلام. إسلام ما كيستي مين أنجئ. قولا. Jecha tokko naan je'i. أسأل عن. Ani kan hin gaafanne anhu, jecha sanirraa isa tokkollee kan hin gaafanne kasin tahiyya. قال. Rasuulli rabbii ni je'e: je'i yaa Sufyaano, ani Allahatti amane je'i. ثم استقام. Eeganaa waan jette kanarratti immoo ziq je'e, wanni tokkollee dhufee irraa sin kaasin, waan jette kanarratti ziq je'i, fatanaan tokkolleen irraa sin deebisin, laa qatlan walaa mawtan, du'a tahuu, hidhaa ta'uu, ulee ta'uu, rakkina ta'uu, fatanaan tokkolleen irraa sin sossoosin, kanumarratti turii ziq je'i je'een. Dubbiin tun jabduudhaa bar. Afaanii wagguu dubbatan laaftuudha, laakiin gaafa haqiiqaan isii namarra geesse irratti sabaata ta'uun jabduudha, nama rabbiin laafiseef male, nama rabbiin waffaqe male. Rabbi nu haa waffaqu. اللهم ثبتنا يا ارحم الراحمين. نعم. رواه مسلم. حديث مسلم تؤديس. وعن أبي هريرة. أبا هريرة رانسي أوديس جاء، الله دلقا إسا إسا جالته، قال أبا هريرة نجي. قال رسول. صلى الله عليه وسلم، إرجمان الله نجي جي. قاربوا. قاربوا، قوتوا تدهسا. وسددوا. وسددوا، زق جاء. واعلموا. تكاهو وسددوا، دبيها كتي حملا، واعلموا، بيخا، أنه شأني هال. ينجو. Lan yanjuwa. لن ينجو أحد. Waa nagaan bahuu beeka ahadun nam tokkoilleen منكم. Isinirraa kan tahe بعمله. Dalagaa isaatiin waa nagaan bahuu. Qaaluu asaabonni ni je'an. ولا أنت يا رسول. Atilleen dalagaa keetiin nagaan baatuu najaan baatuu ibiddarraa. قال. Qaala rasuulli rabbii ni je'e. أنا. Anillee waa dalagaa kiyyaan ibidda rabbiirraa najaan bahu. إلا أن يتغمدني. Yoo allahan na sattare malee. برحمة منه. Rahmata guddaa isarraa taheen. وفضل. Tola oolinsa guddaa isarraa tahe yoo allahan na sattare malee. Famaa baalii wabaaluk maal hayyaanaa fi sihiiti. Rawaahu Muslim. Hadiisa kana Muslimtu odeesse. والمقاربة. Muqaarabaa jechuun القصد. Qasdiidha jechuudha. الذي لا غلو فيه. Ka hisaabaa ba'uun isa keessatti iddu jireessummaadha iddu jireessa tahuudha. Alqasdu jechuun iddu jireessa tahuudha. Alladii iddu jireessa tahuun sunuu laa guluwwa fi hisaabaa bahuun ka isa keessatti hin jirre jechuudha. Walaa taqsiir gabaabbinni ka isa keessatti hin jirre. والسداد. Sadaada jechuun استقامة. Alistiqaamatu turuudha ragga'uudha. والإصابة. Walisaabatu haqa qunnamuudha. ويتغمدني. Wayatagammadanii jechuun suni يلبسني. Yoo rabbiin kiyya na uwwise malee. ويستر. Yoo rabbiin kiyya na sattare malee jechuudha. قال العلماء. Ulamaa'onni islaamaa ni je'an. معنى الاستقامة. Hiikkaan istiqaamaadha. لزوم طاعة الله. Ibaadaa allaha qabatuudha. قالوا. Qaaluu ni je'an. وهي. Wahiya isiinii. جوامع الكلم. Istiqaamaa jechuun tun yoo. جوامع الكلم. قل آمنت بالله ثم استقم jechuun tun من جوامع الكلم جوامع الكلم الراي dubbowwan ma'anoowwan hedduu walitti qabattuu taate raayi tanabiin keenya kenname san jechuudha. وهي نظام الأمور. نظام الأمور. Isiin waan haalowwan isii irratti diramee dhaabbatu waan haalowwan isii irratti diramee dhaabbatu waan amriin isii irratti hidhamee waan amriin isii irratti diramee dhaabbatu jechuudha. Ay maa taquumu calayhi lumuur waan haalowwan isii irratti diramee dhaabbatu. Wabillaahi tawfiiq. التوفيق. Gaaxamiinsi allahumaani warra rabbiin haqa gaaxame rabbi nu haa taasisu. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.